ijoollee teenya taara argee sirriin dhaggeeffadhu. Yaada kiyya kana sirriitti fudhadhu. Gallaali ija siyaasaatiin itti maxxanii irratti deebisii dhaggeeffadhu. Ijoolleen amma lola keessa jirtan isin lola. Hoggaa isin lola fixxan. An lola boodaan ammoo gaafa dorgommiin Arsiif Harargee dhufte dhaqeetiin leencattiin guurradha. Hogga isin lola keessa jirtan hogga ibiddi darbamu ammoo an keessan jiru. Maaliifi nan laallatu. Maaliif nan laallanii ni beeytanii? Bakkaan jiruutu bakka rakkoodha. Gaafa dorgommii ammoo niin dhalaawaa waan maallaqa qabuuf waan argatacha keessa argadhuuf naatu dhaqa. Isin ammoo lubbuu teessan kannaa. Isin ammoo diddirama, tumama, mataan isinirraa haadamu, lubbuunis dabra. An ammoo gaafa dorgommii Arsiif Harargeedhaa akka geematti illee taatu dhufte anaatu achitti argama. Amma ammoo maqaa keessaniin isin balleessa, isiniin xureessa, anaaf fa'amaa isin dhageessanii gaafa dorgommii ammoo ana dhaleeffadha. Harargee keessaa ammoo warri leenca kannitan warri jajjabaan gaafa nan dorgommiif dhalaa'e bakka sanii kootta. Yoo isinii gale isiniif gala, isinii galuu baatu isinitti gala. Afaan Oromooti jecha Kadiir Martuu. Salaamu alaikum. Keetii baanta. Eenyu keetii baanuu barbaadete namicha dayyuusa dhaggeeffadhu jaalibsaa jettaniin. Eenyu baana jaalibsaa faamilii? Eenyu baana? Fuuldura keenyatti ammasiis lola kana booda geemii jira yaa faamiliiti. Lola kana booda geemiitu jira. Waan geemi jira faamilii uummanni kun uummanni lola madheessu jiru kun warri lola rakkoon qabu. Lolaas taate warruma lolaas hogguu geemiidha. Miidiyaa irratti raabdi ergeetiin jiran diina kun hin taphattu. Geemii keetis walaa jinni keetis dachillaayine jechuudha. Dhaggeeffadhu dhugaa jirtu sitti maal? Waslaatta. Keefitti dhaggeeffadhu jaalibsaa irratti shirnaa godha. Jaalibsaa irratti shirnaa godha suuraa isaatiin fidaa qofa. Dayyuusticha kana. Dayyuusticha. Wallahi naanaare wallahi faamilii naanaare wallahi. Naanaare. Sheeritti naa godha. Sheeritti naa godha kunoo isarratti. Sheer jaalibsaa irratti. Nuti waliin galu maal waliin galle? Eenyubbaa keetii baanta jaalibsaa dayyuusticha eenyubbaa keetii baanta gurbaa kolkole eenyu baanta viidiyoo waraabdee gallakkifte sigarree jirra eenyubbaa keetii baanta eenyu baantaanji eenyu baana jaalibsaan eenyu waan ta'eef geema fuulduraa habiibii hin taphattu dhaggeeffadhu gaafa lolaa ni lolte dhaggeeffadhu gaafa lolaa ni lolte yoo siitee hin lolte gaafa lolli hin jirre immoo fuula duratti geemii Arsiirri fi Harargee wajji taphatti hin jiru. Hoolaan dhaggeeffadhu. Feetu bakka mala jiraadhu, feetu qabrii keessa jiraadhu, feetu qilleensarra jiraadhu, feetu lafa jiraadhu. Gabbaachi jee Amaara jeemoo eenyu dhaggeeffadhu. Amaarri yeroo dubbatu shabakaan hin jiru faamilii. Aboo faamilii shabakaan hin jiru. Sheernaa godha koppiliin godha. Wala jaalibsaa dhaggeeffadhu jaalibsaa likki anaa sitti hima jechuudha. Anaa tuutuutu likki sitti hima. Dayyuusticha dhaggeeffadhu. Hidhii kana godhee laa hidhii. Shuuf hidhii isaa. Hidhii jaalibsaa godhee jechuudha. Shorroqaan kun dhaggeeffadhu. Hidhii shuuf. Hidhii kana gootee wanni nu raggaxaa ooltu maaltu jira biibi? Maaltu jira? Sheeritti godha. Hundi keessanuu sheeritti godha. Dhaggeeffadhu jaalibsaa. Wallahi dachaasa duraan sheeritti godhe waslaataa kana hidhii shuushee godhee jechuudha. Dhaggeeffadhu. Geemii amma booda namni maqaa kutaatiin. Namni tokko maqaa geemii maqaa kutaatiin taphatu hin jiru. Obboleessa keetti laa obboleessa dhugaa feeti jechuudha. Hai bargabbee viidiyoo nurra waraabee eenyu baana qoy dura miira keessaan gale eenyu baana jaalibsaan faamilii eenyu baana anji jaalibsaa eenyu baanta jaalibsaa yoo waan san abaluun baana jechuu baate gabbee eenyu baakeetii baanta bogurbaa viidiyoo waraabdee na dhagee ajoolle je viidiyoo isaa dhaggeeffadhaa faamilii na jala seenaadha dhaggeeffadhaa
na jala sana hin deemtu jaalibsaati hin deemtu. Sagaleen kee hin jiru sagaleen hin jiru faamilii sagaleen hin ta'a. Amoon akkana godhee wallahi suuraa isaa gad deebisuu faamilii gad deebisuu sagaleen hin jiramoo hin jiru sagalee yoo hin jiraanne gaa ani beekta haasaa guddaa kan hin danda'u yaa buleeyyen hanga jirutti likki namatti himuun barbaade. Noo shabakaayi aboo koppiliin godha sagaleen tiyya noormaal afaan Harargee qulqulluun isin bira geeti. Sagaleen hin jiru ummata sagaleen kee hin jiru laa ilaaha illallah jirta sagaleen kee hin jiru wayi meeus noo shabakaa aboo koppiliin naa godha sagaleen hin jirti mi faamilii jaalibsaa racheer naa godha jaalibsaa dhuftee yoo dhufu baatte dhageeffadhu ati maal sa'aatii 24 gurbaa yes ni jira koppiliin godha faamilii sagaleen kee aboo ka sagaleen kee hin jiru jau dhaqiitii sagalee kee tolfadhu habibi wallahi dhageeffadhu miira keessaan jira dhageeffadhu ajaa'ibsa viidiyoo akkasii ati waraabde jechuun viidiyoo akkasii habibi dhageeffadhu geema yoo taate abbaan fedhe hun taphata ati gabbaatee geema maqaa nuti ni lolla dhageeffadhu ni jira abdi siin amanaa ni jiraame sagaleen ni jiraame abdi ni jiraame sagaleen sirritti namitti cablaa kanatti hin ergatin atis dhageeffadhu ammaa geemarraa nu koomachuu jira gurbaan dalfasoon hiri jennee nuti ammata meeqa hojiyyaa nu kuni namanni kas jeen haa himu jechuudha. Na aldiina kum jaalibsaa dhageeffadhu anaa fi ati walitti gati teenyeennan wal sharafuu wal gaggalaafati taati jechuudha. Dhugaa bisitti himan dhageeffadhu. Ijoollee tan akka feete godhuu dandeessa. Ammoo anaa fi ati walitti gabbaaneennan teestaa bagabaajja habiibi teestaa no. Hidhii teetana keessaa sirti bu'ee mataa kiyya kanaanii afaan kee goote kana huduuduba si deebisaa jechuudha. Dhageeffadhu wallahi anan dhuga sitti hima jechuudha. Kanaaf viidiyoon ati viidiyoo san takka kaasu takka abbaa jettee san dhuftee nutti himuu qabda. Akkamitti namni geema kana ijoollee Harargee jeebara ijoollee Harargee tamma lola keessa jirtan jedha dhageeffadhaa faamilii ijoollee Harargee tamma lola keessa jirtan isin amma lola kana lola kana boodaan an amma loluu hin danda'u bakka malee hin jira gaafa lola kana finne anaatu dhufee geemii isinii taphata bakka maqaa kutaatiin bu'ee ijji eenyuuf jette jaalibsa eenyubbaa keetiitiif jette eenyu geemii nu keessaa taphate eenyu waa'ee geemii dubbachuu jira amma eenyuuf jette gurbaa viidiyoo ati tan feesbuuka hundarra jirti dhaqaa feesbuuka sabboona hundarra jirti dhaqaa feesbuuka sabboona Harargee jala laala waan inni tiiktook kana jala gaseena laala dhageeffadhu koppiliingi sheer godha eenyubbaa keetiitiif jette jaalibsa himi dhugaas sheeritti godha dayyuusticha kana obboleeyso habiibi na aldiinaku ijoolleen hundi mootii nurratti qabattu habiibi nuti dhageeffadhu nuti ijoolleen hundi mootii nurratti qabattu maallaqa dalagannee bulu habiibi kiishaa maallaqa qabna gartanii faamilii kiishaa maallaqa qabna ifiyoo dalagannee bulla caalaa nuuree ol galtee waan warri mootii dara yoo seenuu barbaade jechuudha. Geessee ilillee wal argatee jira. Nuti maallaqa kiishaa qabna bibi. Maallaqaan bulla maallaqa dalaganne carraaqanne humna guutuu qabna bibi. Wallahi riskii rabbi nuu kanne kanaaf mootii nurra qabachuu na qabdu jaalibsa. Shuuf riyaala qabna kiisha nu bula riyaallee bibi. Wayyoo shabakaan kiyyan jiru jarana faamilii shabakaan kiyyan jiru. Shabakaan kiyyan jiru ummata kiyya shabakaan jira. Shabakaan jira. Yaa shabakaan ni jira moo hin jiru? Eeyyuwaa caalaa shabakaan ni jira. Aboo gurbaan tayyuu obboleeyso dhaggeeffadhu mootii nurra qabate obboleeyso viidiyoo nurra waraabee caalaa nurra si baana. Si baana moo ana baana moo caalaa Oroo baana namicha kun jechuudha. Wallahi si baana moo ana baana moo caalaa Oroo baana hin jibar. Si baana moo ana baana moo caalaa Oroo baana. Adda nu baasi kootu adda nu baasi atis dayyuusticha. Eenyu baasa baana eenyu baana namicha eenyu baana na aldiina kun jaalibsaa dhageeffadhu.
wal sharafna obboleesso. Shuushe. Hai. Sabboona. Jaalibsaan waan san dhufeetti baasumaan addi cinnee jirarraachi. Tifuuf. Wallah. Addi cinnee jira bibi eenyu baasaa baana jaalibsaan obboleesso eenyu baana. Hai. Eenyu baana yoom geemii taphanne nuti obboleesso geemii guddoo taphanne. Geemii alamaa qalamni beeku taphanne. Geemii gandaan taphanne. Caalaan uree geemii ganda taphatte aldiina kumaatti kophaatti geemii taphatte gurba. Jaalibsaa irratti sheer godha. Jaalibsaa waan kana adda baasu baatte taanaan wallaahi waliin dhiifne. Sabboonaa keenya bar tanaafin tana ji'e. Ni mangistii kiyya goota kiyya jettee ani bakka tana keessatti hin fadhu waan akkasii ilaalcha akkasii siyaasa akkasii barbaadu. Takkifadhu wajjii yaana nyaannee wajjii dhuunfee dhugaa qabna wajjii yaane garuu nu sharafuu fi nu xiqqeessuu fi maqaan barbaanne nurra kaa'uu sin dhaqqabna bibi. Hai jaalibsaa irratti sheer godha wallaahi ijoollee faamilii hundi keessan jaalibsaa